Dhugaa takka malee akka jechuuti. Midhaan kana si gurgure cinaa tokko malee akka jechuuti. Hin beekamtu kaa cinaa inni jee sun hin beekamtu. Hogguu duraatoo cinaa tokko maleen siin jee jeeti irra guddaa sirraa fudhata namichi yoo fedhe. Akh maaliif dila kana fudhatta boo? Cinaa tokko malee siin hin jenne hogguu duraatu siin jaa. Hin beekamne kaa saniif hin tahu. Waan thunyaa gurgura tuulaa ni gurguruu ni dhoorke. Gurgura istisnaarraa ni dhoorke. Illaa an tu'lama yoo beekamte malee dachii tana sii gurgure utubaa sanii achi malee artiya sii gurgure yoo jee maan qabu beekamte qa dachii tana sii gurgure waa xiqqoo malee yoo jee imma hin taane waa xiqqoon sun waan hin beekaminiif hin ta'u qa hamma beekamee armaa achiin sii gurgure jaan malee haaya. رواه الخمسة إلا ابن ماجه وصححه الترمذي. Ashitaa maal jettan? Asheeta boqqolloo kaa'ee qolola keessa gurguruun daguudhaan ta'u. Tan qabduu fi tan hin qabnee jira. Ummanni gaa shari'aa keessa waa jira amma aaduma namaati. Aadaan namaa tuulaa miree dallaalli nu aadaa ta'ee beekamaa ta'e waan shari'aan dhorkitu irraa takka. Ee amma ijaan agartuutti hin ta'u haa. Gariin bar karuma gubbaa kana firii waa tokko qabdi malee jalaan gofleedha. Hin agarre. Haa baddu haa. Solloysiteetuma bitachuu. Hayyee. وعن انس رضي الله عنه قال Qaala ni jee. نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم Nabiin ni dhoorke. عن المحاقلة Waan qolola keessa jiraa gurguruu irraa ni dhoorke. والمخادرة Walmukaadarati waan qaqaccee hin bilchaatin gurguruu irraa dhoorke. والملامسة Waan qacceen hin bilchaatin haadha irratti qa. Timira kana naa gurguri jedhanii haadha irra gurguruu osoo hin bilchaatin maaliif yoo caamnitti dhufe baduu dandeessi. Baduun mala. Waan baduun malu takka gurguruun hin jiru jee hamma bilchaattutti. Bilchaatte walii dhukkuba bira dabarte gujaanu waan qabu jee. Ayyee. والملامسة Walmulaamasati gurgura harkaan tuqee isaarraa ni dhoorke huccuu tana takkuma akkana harkaan tuqadhu tanuma harki kee tuqattee fudhatta walii ta biraan jijjiirrattu feetu sirra xiqqaattu feetu sirra guddattu siin jaan. Gurgura harkaan tuqee isaa sanirraa inni dhoorke daguudha kunis nama daguu keessa jira. والمنابذة Walmunaabada gurgura dhagaan darbachiinsaarraa inni dhoorke takkuma ol darbadhu turjii tana keessa dhagaa ol darbi tanuma dhagaan kee tuqe sanumaan sii kannaa siin jaa. Kunis kan mootee qorkeeti. San malee waliin maraxattu jechuun kun gabrummaa. Kan miidhaa guddoo sirra fiddii ba. Sirra xiqqaattuu sanuma fuutee galta. Sirra bal'attuu sanumaan galta. Hodhaan sii haa ta'uu sanumaan galta. Hamma laallattee nattee hodhaan siitis bareeda ittee fudhattutti hin ta'u walii gurgurri. Hayyee aboo shari'aan nama gaarii. Bar silaa naggaadeen waan amantaan sirra guurteeti. Mashaqaa huccuun tun narra xiqqaattee ni galchita. Keessee guma ala gargattee maas fiddaadha guma tokko ol darbitaa tasiif jettee. Hin ta'u qaaba kun roorroo bar. Haaya. والمزابنة Gurgura jaahiliyyaati bar dur jaahilli kasi walii gurgura. Walmuzaabanati jette waan jiituu fi goggoyduu walii gurguruu irraa ni dhoorke. رواه البخاري. Bukaariyyuu qaba. وعن طواس عن ابن عباس رضي الله عنهما قال Waan xaawusin xaawus irraa odeeffame an ibnu Abbaasin ilma Abbaas irraa odeeffe odeeyse qaala ni jee. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuuliin ni jee. لا تلقوا الركبان Laa talaqu rukbaana naggaadee afaan hin bahina. ولا يبيع Hin gurgurin. حاضر Namni biyyaa لبعد libaadin kaalaatiin gurgurin. قلت Qultu nin jee. لابن عباس Ilma Abbaasin nin jee. ما قوله Maali jechi nabii? ولا يبيع Hin gurgurin. حاضر Namni biyyaa لباد kaalaatiin gurgurin jechuun sun maali? قال Qaala ni jee ilmi Abbaas. لا يكون له Hin ta'iniif jechuudha. Simsaaran. سمسارا Ey dallaalan jechuu dallaalan ta'iniif jechuudha jiin. متفق عليه واللفظ Tokko baadiyyaa للبخاري fidate loowwani kan magaalaa kun achuma qodinkaa gad dhadhabee fidinaa sii gurguraa jee qabee qodinkaa isaa kanatti hidhee haaya atichi taa'e jee achi teessisa. Nama bitu hogguu harke gateetti godha. Abbatti dhaqee hammana yoon harke fuudhuu jaan ee fuudhi jaan. Akaan fuudhin jaan abboottee lameen kan hedduu deemeetuma waliin dhadhabee kanaas itti bareechee kanaas itti faarsee kanaas neefkaan kun achii ol hin bitu magaalaan akka keessa jire dhiyoo tana fudhu ofirraa hammana siif hin fuudha. Kaan innis neefkaan akkana neefkaan kun si dabre gowwaa jaan. Itti tolchee idduma tana maallaqa fudhata. Haraamun shar'an. دعوا الناس يرزق الله بعضهم من بعض جي النبي صلى الله عليه وسلم. نما خنا أبوتي لمي ولدي ساهي إسن دلالي دوبها جي. هربين نما خنا والكيس رزقوا إسن الدوبها هي. Ati nama bituu mitiisi, nama gurguruu mitiisi, idduu waan funaantu dhiisi je. Abbaan bitatu, abbaan gurguru waan Rabbi razaqe walirraa haa nyaatanii je. Tokko neefkaa geessee qaalitti itti gurgurata. Tokko neefkaan bita dhaqee jee rakishatti hirkatee bitata. Kun rizqii Rabbiiti jee. Warri lamee walirraa bituuf walii gurguru kuni tokko rakishatti hirkataa, tokko qaalitti hirkataa mire. Ka qaalitti neefkaa dhaqee qaali gurgurate san Rabbiin rizqii isaa kanne laa. Tokko oguu dhaqee rakisha gurgure. Rabbiin eenyuuf kanne rizqii? Kaaniif rizqii kanne laa. Rabbiin akkana wal keessaa rizqii haa ummataa kannu dhiisaa jee walitti. Hin seeninaa isin dallaalli jeen. Ammoo dallaala akka zamana keenyaa kana yoo tahe kan nasiyaa namaa yaatu, ka haqaan dalagu, neefkaan kun ammasuma baasa. Atis ammas kafali, atis ammas fudhadhu jee oduma isaan dhageenii wali araarsee jara lameen walif fidee akkasi kan haqaan dalagu yoo ta'e kuni nasiyaadha. Walii gargaaruma ja'amaa homaan qabu warri jee jira. Ibnu Baaz fa'a ulamaa'ii ammaarraa gurguddoon nasiyaadha. Yoo gishiin hin jiraanne jedhe. Yoo nama dhawachuun hin jiraanne jedhe. Yoo nii fi namichaas kijibatti himee abbaa maal abbaa neefkaa kijibatti himee qarshii 10,000 sii fuudha ja'an. Abbaa itti gurguru sana immoo qarshii 13,000 kan ni ja'an. Kanarraa 3,000 kan fuudhe kophu keessa kaayyata. Abbaa gurgureef kana 10,000 kanneefiiti waan dallaalaan akkan isaanii kophu ja'a. Ammas. Akkasi gishii kanaa tana yoo dalagu baatee waahuma haqaa takka gurgureefi itti kanne akkasi fudhate humaan qabdu ja'an. Warri kan hojii jira. Wassawaabu dubbiin ammoo haquxiin murtii tan nabiin achii murteessee jala muree gubbaa mure dallaalli abbaa bitatuu fi abbaa gurguruu hedduu dallaalli hin jiraatin numa kana. Hin jiru. Haaya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال. Hin jiru maarra jaba. Maaliif namni waa bituu fi waa gurguru bakkuma takka walitti dhufaa bara. Gaafa dachii bituu feete bakkuma takka walitti dhayitan. Kan dachiin gurgura jirus bakka dhaquu jira. Kanneen bita jirus bakka dhaquu jira. Dachii qabdaa dachiin qaba kottu. Waliin irra dhayitanii wal taatanii bitatta. Loowwanis ka magaachuu dhagaa abboottiin lameen walirraa bitattu. Maaltu isin cinqa hedduu seentanii? Awwa meeqaanta mija qabee bar dallaalli. Meeqaanta mija qabee neefkaa qaalitti itti gurgura. Meeqaanta mija qabee neefkaa rakasha duraa gurgura kaan duraa eessu. Amma kaa nu hedduun seeniniin dhoorka taate amma beekamaadha ta'e amma bara isaanumaa biyya qabaa kaariin isumaa biyya qaba kaariin isiin makiinaa kan fedhe fe'a kan fedhe dhiisa kaarii wanni jaantunis bar waanuma akkasiiti dallaala. Badaani sumaaf irraa eega. Maallaqa keema nama fudhadhu dhaqi qaati nama hin qabdu guduraatu. Shariikuma kan kee geeffadhu dallaala osoo hin ta'in. Hayyee. Osoo maallaqa hin fudhanne kan maallaqa hin fudhanne kanuma wal taasisu. Eenyu bilaashuuf qabee akkasitti taa'ee duuba nama wal taasisuu danda'a. Hin jiru kaa. Silaa gaariidha kaa bilaashuma namni gateef qabee walii gurgura. Ati zammana firraa irraa dhaabbu ati zammana kanneef jee kan wal taasisu yoo jiraate bilaashitti himaan qabu kaa. Ujuratiin jee bara ujuraadhaanii jechuun jira. Haaya. Maal jettee? وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال. Tokko afaan lafa qaqqabee maal jeete? Dallaalli hin jiru lakke. قال نجي. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. نبي نجي. لا تلقوا الجلب. مش أفان بينا. فمن تلقيا. من أفان بهمي. فاشتريا. فاشتريا منه خرابتمي. فإذا أتى. فإذا أتى جيزة. فإذا أتى. وقلفه. سيده. أبان مشا. السوق. مقالا وقلفه. فهو بالخيار. مرة النقبة. رواه مسلم. فدو مشا سادي بفتشو. فدمون مديسو في لمن رتفد فلت. Magaalaa xarafatti afaan baheeti irraa waa bitee bar. Awwa magaalaan irra rakishteetu bakka geessanuu namni dhabee kana cinqachu jira. Fidi birraa mana seefiin kannaa ja'an. Magaalaan bareeddu immoo nama baadiyyaa dhufe gowwoomsee irraa fudhate. Akkasitti magaalaa hogguu fite magaalaan tun qaali. Awwa reefu namichi qawwa mana godhe jaa duuba gurbaan. Seena godha duuba. Namichaan magaalaa keessa jiru walitti dhufan kanni naa meeshaati jee hoo maallaqa keetii jee maallaqa isaa facaasee fi waan isaa irraa fudhatee gurguruu mirga qaba jee. Oguu magaalaa dhufe abbaan. Fedhu haa dhiisuu fi fedhu harraa fudhatuu jedhe. Dallaalli jimaatis dhorkuma. Abbootii lamee walit dhiisa. Abbootii lamee walit gadhiisaa hii jedhan. Ee Soomaalii fi abbaa walit dhiisa. Soomaaliin maallaqa abbaa irra ganneetee haa bitattu. Abbaa fi Soomaalii walit dhiisi. Eekaa muqawwadaa jira bar dallaalaa jira jimaanis dallaala malee waa deema. Eekaa akka shari'aan na gaafattee mire Soomaaliin haa dhuftu abbaanii fi Soomaaliin haa waliin baatu. Hin beeynu ta bira. Haaya yoo inni naggadee jette gabbayi baadiyyaa dhaqii bitadhu Soomaaliif fidadhu. Asuma Soomaaliif bira teessee asuma maallaqa uummataa hin nyaatin ka. Dallaalli warra jimaa muxuq godhee muka. Hin jiru bar. Dallaalli hin jiru. Haaya. وعنه رضي الله عنه قال Qaala ni jee. نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم Nabiin ni dhorke. أن يبيع An yabiica gurguruurraa. حاضر Haadirun namni biyyaa. لباد Khaalaatii gurguruu ni dhorke dallaala. ولا تناجشوا Walaa tanaajashuu walin tajaarinaa walin gowwoomsinaa. ولا يبيع Walaa yabiicu hin gurgurin. الرجل Gurgurbaan hin gurgurin. على بيع أخيه Gurgura obboleessaa gubbaan hin gurgurin. ولا يخطب Hin kadhatin. على خطبة Alaa khixbati akhiihi jee. على خطبة أخيه Kadhaa obboleessaa gubbaan qaadhimaan kadhatinii qaadhimaa namni tokko qaadhimee guduunfaa geeffate takkaa'uu dubbifate ati gubbaan hin dubbifatin gubbaan hin kadhatin qaadhimaan namaa hiya an tamiila ilayhi wayamiila huwa ilayhaa wayattafiqaa alaa sadaaqin janiin isiin jaalalaan gama kee dabdee atis jaalalaan gama sii dabuu haasoyni keessa waliin yaa'ee wal fuuna waliin jechuu mahrillee maqaa dhawanii waan akkanaa siifiin godha jechuudhaani. Taate gaafa siin jette qaadhimaan ta'e walii qaadhimaa ta'eeti gubbaarraan namni laallachuu hin qabu si gubbaan namni deemuu hin qabu si tacaaruu hin qaban anaa waan akkanaa sii godhaahu anaa isarra naa toorra maarreedhaahu jechuun hin barbaachisu jedhe. Qaadhimaa namaa nama jalaa hin dagina qaadhimaa namaa nama jalaa garan galfatina qaadhimaa namaa hin fuudhina dhiisaa qaadhimaa namaa namumaaf. Qaadhimaan namaa nama sun jalaa si jala garagalte si jalaayis garuma galti isiinuu. Isiinis tanuma ballama guutuu gaarii tan bakka takka teessu allakii qaadhimaa namaati. Hogguu namni si dubbise allakii qaadhimaa namaati. Amma namni qaadhimaan 15 qabu isiillee.